Ati malumaf lambertu keysa kona pari rakina garako jalalan nadirke kanafina funko keysa kona Nigo dusani teerumtanii jiruu teessan maaliif hin jiran? Maaliif jiruu teessan tammaatti illee taphataa jiruu teessan tam fuula duraatti illee taphatanii jiraatan? Ana balu jee sarara maqaa kee kaasuun barbaadu garuu tolchinee wal beeyna naafeeti. Nadiisi si kadhachuutti hin jiraan nadiisi. Garuu si kadhadhee si dadhabee miti. Wanni nama ati achiin asiin qaran taane bakka hundaan na barbaaduufis takkan jirtu. Ani wanni na barbaadda ooltuuf takkan jirtu. Yeroon qaban hojiin qaban dalagadheetiin galaan. Yeroon si hojii waan hin taane fi karaa hin taane irra deemuun qabu. Jiruuti yen jiraadha nadhiisi narraa guutee jiraaddu atillee. Wanni narraa barbaaddu yoo jiraatte wanni ati narraa qabdu yoo jiraatte qotuun anti madda. Anamma zaanamma jiru tanatti harka rabbiitiin jira. Yaa rabbii kiyya nagiyaan na hiiki. Yaa rabbii kiyya guyyaa kana nagiyaan itti nageeyi. Sammuutu jetti yaadana taateen hojiin qabu. Yeroon isin gabbee deebisaa kan naa ooluun qabu. Yeroon isin barbaadu qabu. Nadhiisaa jiruuti yen jiraadhaani. Nagee naa kanna. Wanni barbaadan narratti wanni isin narra barbaadan takkan jirta. Wanni nama raachitaniif takkan jirtu. Gaafa ayyaan maraachina jettanii waan barbaadan gootanuu humaanan gooneen humaana godhuun dandeessan. Laakiin mashaakila mana keessaa gizee hunda mashaakila gizee hunda karan taane waan hin taaneen akka barbaadanitti aarifoo bakka inni deemutti bakka dalagaa isaatti saayibootuma isaatti namuma inni firraan eeyne namuma inni nyaatee hojii dhugu waan kana godha. Nama inni firraa hin shakkinee waan kana fideetti kan. Nama ati shakkine nama inni nyaatee hojiin dhugu takka takkattiin quba qaban maasan yoo dhiiftanii nagiyaan jiruu teenya jiraannaa nu dhiiftan maal taata? Maal taata? Mee maal harkattan? Maallaqa feetanii maallaqa feenaan? Naa isinii kan naa kottaa na gaafadha waan feetan. Isinirraa haa jiraadhu guyyuma takka jiruu nagiyaa isinirraa haa jiraadhu. Hanga yoomiin isinii gaddii bahee deebisaa isinii hannee raaraa oolaan. Nadhiisaa jiruuti yen jiraadha. Isinis jiruu teessan jiraadha. Anamma yeroon qabu nama guddaadha. Hiriyaa teessan asuma isin kara barbaadanii dhuftanii waan barbaadan gootanii nama guddaa ta'eetiin jira. Anamma daaddaan isin hojiin karan taanee fi kara barbaade deemu hin qabu. Isinni galee haarifoodhaan dhuftanii ayyaana haarifoorraa naftu jaarsasiitii jalaa naftu karaa haarifootiin dhuftanii waan barbaadanii lafarra na shorreessaan oolinaan. Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha ummata silaa namni rabbi sodaatu yoom siirii dalagaa miti yeroo irraa sodaadha jiruu teessan jiraadha dalagadha. Nadhiisaa isinirraa jiraadhu ani. Viidiyoo kana isinii maruuf dirqameetiin isinii mara jechuudha. Dirqamee viidiyoo kana kan isinii maru na godhe jechuudha. Kabara fuudhee bishaanitti gizeen darbuu kabbaatika kabiraati hafe jechuudha. Deebi'ee xiqqisha dhaabbadhee yaadee ammallee gizeen laalu ni jira jechuudha. Isinii galee dhugaa dubbachuu fi ilmi namaa waan maaliif akka jiruu namaa tana keessa deddeebi'u maaliif akka jiruu isaa hin jiraanne ilma namaa kana akka nagiyaan hin jiraanne jidduu deddeebi'u maaliif isa barbaachisu bu'aan inni argatu maalii hin beekannaaf galuu bite jechuudha. Akkuma isin quba qabdan dhiyoo tana waan deemu jiru waan ani itti jiru ni agartan jeeti yaada kuni qarxaasa jechuudha. Subhanallah. Harkaan waan rabbiin akka wayyaan akka mee harkaan fuutaa jechuun keessanii noolan waan rabbiin singoone ilmi namaa waan takka si godhuu hin danda'u abadan waan rabbiin singoone abadan ilmi namaa waan takka si godhuu hin danda'u ati rabbii keetitti hidhattee rabbii keetii wajjin jiraannaan ilmi namaa waan takka an durreessi jechuudha. Asumaanuu warreen waan kana hojjettan
waan isin daawuu barbaadu ani jechuudha durii sumaan angooni arrallee humaan angootani ganaallee humaan godhumte san inshallah bismillah maalifi ani rabbii xiyaa wajjin wal quba qaba rabbii xiyaa wajjin jira rabbii xiyaatu na jana jira jechuudha wanni isin goota waan takka nan gootu godhaa wala feetan dhiisaadha dadhaba wanni isin na goota takkan jirtu maana godhun dandeessan jechuudha kuni qarxaasa hordoftoota kabajamtoota qiyya akkuma isin agartanii hidhaa hidhaan isaa hedduu takka jechuudha jabaatee ta'a subhanallah maaliif akka isaan barbaachise hin beeku jechuudha bishaan keessaa faaya akkanatti ni eegu maal jaalatanii maal abdatanii maal fadhaniiti kana hunda isaan lafaasesu ani beeku wanni neefi jechu wanni isaan kana hunda godhaniif takkan jirtu nama waan kana godhulleen hin beeka tolchee bareecheetiin beeka garuu ofii isaaniitiif dirree baanii ani wanni nan godhu takkan jirtu jechuudha ofii isaaniitiif dirree baanii waan godhu barbaadan osoo godhanii hedduu bareeda ture laakiin tosii keessa deddeemanii akka barbaadanitti tosii ta'anii waan barbaadan godhu maaliif isaan barbaachise nama isinii kafaluu jira moo bu'aadha moo jizaa rabbirraa harkattan moo maali wanni isin kana hunda guutanii fi annaa galuu dide namni waan kana godhu rabbi jazaa isinii haa kafalu dhugaa dubbachuu hordoftoota kabajamtoota qiyya du'aa inaa godhaadha anillee amma dhiyaadeen jira jechuudha doof dhiyaaddeetiin jira du'aa teessanii na cinaa dhaabbadhaadha du'aa inaa godhaa wanni isin naa godhan takkan jirtu laakiin ammoo hanga rabbi na dandeessisee hangaan danda'ee rabbiin naa laaffisetti manan barbaadadha inshallah bismillah jechuudha eega ammallee na jalaa hafuu hin dandeenye haala kanaan mana kana keessa taa'ee wanni fi xiyyaafis sammuutii rabbashaa wal takkan jirtu manan barbaadadha du'aa inaa godhaadha rabbiin mana rizqii mana milkii mana khayri mana balaan sijala hin dhufne rabbi siif haa yeroo jaati du'aa itti samiin na cina dhaabbadhaadha inshallah bismillah borurraata akka jee mana barbaadadha jechuudha hangaarraati illee barbaadutti hin jiran ture ji'a tokko geegaan mana barbaadu jiru waan eega harifoo fi ana jettutti ammallee akka nuti waliif hin galle akka nuti waliitti haasoyni keenyaa'u nu gubu takkatti jechuudha eega wanni kun lamada deebite ani amma mana barbaadu jira mana harkachuu hin dandeenye dhugaa dubbachuu fi gizeen amma jiru kanatti manaan barbaadadde onjee hundi hedduu ulfaata deemeen barbaadu onjee deemee barbaadu hin danda'u dhalaadha kara takkaan illee dalagaa biiziidha kara takkaan ammoo gizeen dalagaa dhufee niin dadhaba jechuudha deemuu hin danda'u mana keessa wanni godhadhu waa hedduu jira deddeemee mana barbaadu hin danda'u inshallah bismillah yoo qooda kiyya qabaate kan qooda kiyya qabu rabbiin naaf fida jechuudha isin ammoo du'aa itti saniin na cinaa dhaabbadhaadha laakiin waan isin jechuu barbaadu warreen ilaa ammaan tanaa ho'ummaa kanaan deemtan jechuudha inshallah bismillah jiruu teessan guutuu rabbiin jazaa isiniif haa kafalu takka takkaan jechuu awwanni isinii godhu takkan jirtu wanni isin godhus takkan jirtu jechuudha wanni isin juu isin jiru umrii teessan guutuu jazaa isin rabbi isinii haa kafalu abbaa madalaga yarkataman deefi wanni isin daleedan isin jala adeemtu inshallah bismillah hanga isin umriiti yoguutu eegaanani buggaa yoo diqqaate waggaa 3 deema jechuudha waggaa 2 deema 3 illee miti eeganani jiruuti keessatti bultii ijaarradhee akka namaatti oliif gad fiigee bu'aa meeqa dabarsee rakkoo meeqa dabarsee aduu fi qabbanarraa fi owwaa fi roobarra deemee bultii diyyatanaa yoo uumaan akka namaatti gammadee jaalalaan gammachuudhaan abbaa manaa kiyyaatti hojii jiraadhaa je'ee lafoo jechuudha guyyaa takkanaaf hin milkaa'u inshallah bismillah rabbi hojii jechuudha guyyaa takka akka namaatti hafuura fudhadhee gammadee numaan jiraadhaa je'ee tumaan abdii qaba kanneen ammallee jala rarra'uu fi maaliif bultii jechuun waan taphatanii miti amma laaftuu kanatti aarifoodhaas akka barbaadan godhanii akka barbaadanitti karaa ofiin fadhan oliif gad oofan ani ammoo akka inni haala inni itti jiru kana laalee osoo narkuu isaa hojjeddabuu yookaan isarraa fagaachuunis furmaata naaf hin ta'u jechuudha maaliif yootanii deebi'ee namni nana ganaa heerumuus dhiiruma waan ta'eef nama isaa olii yookaan nama isaa gadi nama isa caalu
heerumuu hin danda'u namni nama hin caalu waan ta'eef laakiin tolchee bareecheetiin beekan ture eeguma naaf inni wali dhufnarraa wanni hedduu namaa dhufu jirti khayrumaaf inshallah rabbiin nama jaalatu rabbiin mokkora jaanii inshallah bismillah numaan obsa wanni hin godhu kan jirtu jechuudha khayrumaaf hundinuu ni dabarti amma khaytiin jechuudha bishaan itti naqee adda banee waan inni tahee walumaan kan laallu taha dhugaa dubbachuuf hordoftoota kabajamtoota kiyya maal akka harkatan bu'aan isaanii maal akkanarraa harkatan yoo bultii biyya tana diiganii yoo anaa fi harifoo gargar baasan wanni isaan harkatan maalii beekuu hin danda'anii maal naaf hin galle jechuudha moonni isaan barbaadan maal akka ta'e beekuu hin dandeenye maaliif akka dila kana guutuu lafaan wallaahi hin beeku jechuudha khayrumaaf inshallah namni rabbi qabu humaan qabu waan dhabe takka hin qabu ana rabbii khiyyaa wajjoon hin ulfaatu takka hin jirtu hundinaa hin dabarsa jechuudha gaafa rabbiin je'e isin osoo hin taane qarxaasa keessanii fi waan isin guutanii fi waan isin daleeydanii fi sheeka keessan sheeka suudaaniiti wajjin waan isin guutanii wajjin wanni isin daleeydan humaanan guutu rabbii wajjin jechuudha inshallah rabbiin na cinaa jiraanii kuni dhugaa dubbachuuf hordoftoota kabajamtoota kiyya ilmi namaati illee kana guutuu lafee akkanatti amma arifoon yoo arkee jechuudha amma waan kanatti garsiiseetiin maalii wanna kuyyoon jeeni naaf inni waliif godhu dadhabne jechuun akkanatti akkuma isin agartan leengadda micoo ani dhugaan himsiisa jee qabee taa'uun hanga natumutti jechuun harkaa baase inninis waa jaalateetii miti khayrumaaf inshallah wanni hundinuu jechuudha uffata isaatiin dhiqa jeetii jechuun uffata isaa gagguuree gizeen uffata isaa keessa fattashu nooti Adam kuatwa on diga namati wala diga namatati wallahi beeqan astaghfirullah ya artufto taqiya meelala la ma artufto taqiya ilmina ma qunay akkanarra deemee dalagatee jiru saayoo jijjiiree maaltu baaja idda maallaqa baasee asiif achi deemee rakkatee hay subhanallah يجينا ما تاتي بيه والله ونكنا قطبان انتون اي لا مرتفت تاخذ جمت تخي كان ولا لا سني ملتان maal barbaada maaliif jecha akkati le kana guutuu rafaannaa fi galee arifoo jaalatan taate namni arifoo jaalate rakkoon qabu dirree biyee yoo himatees rakkoon qabu dila kana guutuu lafaanii hojii dhabanii dila kana guutuu lafaatii ofiillee balleessuu maal ta'edha